أما اللي رد بمال سنين جرا ورّي وقاد دباسو برو بربادن نموني إغرتي لك موتومان كو سرين جرو نسرين جرا يوكان إبانو سرين جرا نمتوكو برو كتبه نما فاير راها سعودي سي بارسنالي واي وليغلا را دبات نما جدي جرا هاي أمبر نما توكو كمانا تا واي سارة كين دباني كرا دباتو جرو واي بكينيا فيم لا ورومو سياسة وعبرو جوار محمد سو جوار تاوف أما نما يتدو جرا ورم موتوما كان فعلا جرا إن دبانو را بارتي سياسة كان نما كوما غستو جرا فعلا موتوما وري بارتي ما سياسة تري جرا ما ران دبان واتكن دبان سري تاجرا gaafa gartee isaan barbaachisu dhufanii wal gahii yoo jiraate yookaan mootummaa wal mormaa dhufanii dubbatan. Jawaar Maammadoo sa'a 24 guyyaa piinni waan 200 poostii godhee jira. Guyyaa tokkotti qeeqoo eenyu mootummaa kana biyyi tun baddee akkas taate Oromoon biyya bulchuu hin danda'utti hin jirtu dhibbata waan eenyu dubbachaa jira. Waan biyya uummata miiliyoona 130 inni dubbachaa jira. Nu maaliif as dhufe? Haay walumaa qabneeti. Dayyusummaa akkasii hin qabnu warra akkasitti yaaddan. Dayyusummaa nama gartee gamtaa eenyullee dubbata gartee. Riskii kafaluu barbaadu namni yookaan ammoo itti gaafatama ofii fudhachuu barbaadu yookaan ammoo biyya tanaaf gatii kafaluu barbaadu namni akkas godhu. Walii galee dhufee anammaa siyaasaan akkasii hattuun akkana goote warri siyaasaallee abbicha dhoofta ka dalagaa jiru. Eenyu ka sossoosu jiru eenyu qaba gaafa siyaasni maqaa dhoofu maaliif nurraan dhorgine Abdul Fattah Siisii yoo maqaa dhoofu. Orang berada di Mekah nu, gabra seumfa madu batan parcel ali manjen. Jarri abicu abi jadi Mekah ada ni ofa jiran. Namti cuma kas gede akan ada lagi mandu batin jadi ana jaran. Siasan gamta fi personalin kabdu. Namti cawin dem. Meshan ni fidesan meshan isabu asin kabum bitatin. Meshan jarri sun dema jarri bu asin kabum bitatina. Meshan jarri suni namti casani namitti sani gurba sani. Warra sanii paartii sanii akkaataa wanni sun dhufeen yoo namtichi kilaashiin si lole kilaashiin lolta jechuudha. Yoo namni shugguutii si dhugaa shugguutii qabaatutti dhugaas. Nama hedduu yoo ta'e meeshaa nama hedduutiin dhoofta. Nama tokko yoo ta'e meeshaa nama tokkootiin dhoofta. Bara siyaasaa dura. Akkanumaan namni ergatee yoo jiraachuun ni mala nama tokko katabee garuu dhuftee waan nunna osoo hin taane nama sirnaa dubbachuu qabda. Ganas jechuun eegwannaa dandeettii keetii ol siin hin jedhu فاهم شا محمد يوغانا عن افتجرات من نمني عن سينسي سنا كتابة معاذ اتنما انا مور موسين تو مي موازي كنا يه نمني ما يسيري موازي اي ثينك موازي نفكاتي موازي كنا يچو موازي اي ثينك نما كلام فالا دبچو دي موازي كنا جرا يا موازي نقل چدي السلام عليكم مصطفى هندو وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته nagaa jirtu akkam ani waan kanarraa beekumsa qaba isin gaafanne yaada ka akka namni biyyatti namni ilaalcha qaba abbaa yaada barbaade hordofuun mirga isaati kanaafuu garuu nama narrabsinu ani akka kiyyatti jeneraalii yaada tokko isinii kennuu barbaada ani kaleessallee gaafa mootummaan kun aangotti osoo hin dhufin durallee rakkoo keessa turre ammallee rakkoon ni jira rakkoon bulchiinsaa kaleellee ni jira garuu an rakkoon uummata keenyatu waan beekne natti fakkaata nayyuu dabalate jechuudha. Qaama deeggarus hin beeknu qaama duukaa harka dhufnus hin beeknu jechuudha. Ofii keenyaayyuu maaliif irraan beenu waan ta'eef jechuudha. So an amma gabaabuma wanni jechuu barbaadu mootummaan kun dhugaa baay'ee hojjechaa jira. Mootummaa deeggaree osoo hin ta'in yookaan qaama isaatii miti jechuudha. Tarkaanfii sirrii yeroo inni fudhatu booyuun hin barbaachisu. Mootummaan nama tokko gammachiisuuf kan dhaabbatee miti. Mootummaan kan Jimmaa miti, mootummaan kan Arsii miti, mootummaan kan Bojjam miti, kan Gondarii miti mootummaan. Bulchiinsa jechuudha. Bulchiinsa jechuun uummata bal'aa miliyoona 130 jechuudha. Yeroo kutaan tokko gammadu deemee wajjin harka dha'uu hin danda'u. Yeroo kutaan tokko boohu deemee wajjin boohuu hin danda'u. Uummanni keenya san barbaada. Mootummaan hojjetee biyya kana fayyaadhaan misooma barnoota waa hundaan jijjiiruu waan barbaaduu fi kayyoon guddaan mootummaa kanaadha. Nuti ammootu kan barbaadnu sirbaa fi qaaqa barbaadna. Dhugaa isinitti hima namtichaa namarra jiru kuni waan seenaa hojjeta osoo nuti cal'ifne jechuudha. Osoo beeknee jechuudha maal jechaa turre duraanii ijoollee gibbii turre waan ariifate natti fakkaata jenereeshinii ammaa kanarratti dhufuun isaa dhugaa isiniin hima. Eenyuun akka fiddanii nama isinitti hin dheeressu eenyuun akka uummanni Itoophiyaa fidu walumaa
dhugumaan ilaaluuf ta'e waggoota 20-30 dhufu yoo rabbi nu kaa'e jechuudha. Eenyuun akka hin inuma bu'a mootummaan bara. Mootummaan Dr. Abiy tarmii isaaf kenname kan inuma fixata. Inuma fixaa, inuma bu'aa, inuma jiraannaa nama isaan fidanii nama fidamu inuma ilaalla. Kanaaf namni dubbiin galteef mootummaa kana bira dhaabbatee keessattuu ilmaan Oromoo jechuudha. Maaluu taanaan dhugaan ni mul'ataa jirti namni jijjiirama fidu namni mataaf nu qabe namticha kana waan ta'eef deeggarree wajjin hojjannee barannee qophoofnee barullee biyya kana isaarraa tarakkabachuu qabna jechuudha. Qophaa'uu qabna oduu osoo hin ta'in. Wanti bade tokko hin jiru Oromoorraa. Namni didee namni biyya jeequu barbaadu farra mootummaa ta'uu barbaadu hidhattee bosona galtee yeroo inni ajjeese maal haa godhu? Mootummaan ukkoo nama ajjeesuu barbaadeeti miti. Yoo ati farra misoomaa taate maal godha? Inni dirqama itti kennametu waraanni ijaarame waraanni Itoophiyaa maal haa godhu? Hojjechuu qaba. Responsibility isaati. Diffeendiif gochuu qaba. Gaafa inni diffeendiif godhu bahuun qabdu. Maaf meeshaa kaastee bosona seenta. Bahuun hin barbaachisu. Kaaba biyyattitti wanta ta'ame walumaan beekna. Genocide, whatever it is, he defended completely himself. That's what he did. Defend for God, that's a fact. You have to accept it. Wanti bade tokko hin jiru. Fannus defend for God. Ertanaa dhuftu firraa ni qolata. Isaan bosona jiru kamuu ni qolata. Kun akkaataa Itoophiyaan kaleessallee resilient taatee itti fuftii jechuudha. Namni ideoloojii biraa qabu karaa nagayaan filannoodhaan paarlamaa seenee isa wajjiin dorgomuu ni danda'a. Namni dorgomaa jiranii jechuudha. Saniin achitti ani uummata Oromoo irraa wanni bade hin jiru. Wanni nu gochuu qabnu barachuu qabna, hojjechuu qabna. Balballi kompetiishinii yoomuyyuu banaadha nama qophaa'eef. Qaama biraa duuka deemnee harka dhahu yeroo guboo osoo hin ta'in carraa kana fayyadamnee deemnee warroonni cimtanii hojjettanii barattanii bakka guddaa yeroo itti geettan tarmii Dr. Abiy irratti. Yoo abbaa qabeenyaa ta'uu barbaaddanillee ifatti isin wajjin hojjetaa jira gadi bu'ee jechuudha. Baadiyyaa keessa deemee isin wajjin hojjetaa jira. Saba tokkollee miidhaa hin jiru. Waa baay'ee sirreessee jira. An ofii kennaa qiyaamaa qabsiifne natti fakkaata jalqabarraa jechuudha. Mootummaan ukkoo waraanatti kagalee qala'iinsi of course qala'iinsi jira biyya keessa. Tasgabbii instabilitiin jira. Maaltu kana fide yoo jenne lolli ni jira. Mootummaa lolas fandii gochuu itti gaafatamummaa qaba. Itti gaafatamummaa mootummaa federaalaati. Naannolee tiksu waraanna filatee ittiin galle dirqamatu itti galche. Waraana kaabaa ni beektan isa dura ture. Humni kun isa dura ture. Waboo yoo fudhanne isa dura ture of course. Mootummaan kun biyyi kun rakkoo sarara diimaa keessa turte. Diinagdeen biyya kana sadarkaa kamirraa akka amma jiru walumaan beeknaa jechuudha. Kanaaf iyyuu ani akka lammii Itoophiyaa tokko waan jechuu barbaadu isin erguu barbaadu. Maaluu taanaan mootummaan kun itti fufuu qaba. Gaabbuuf jirra immoo. Hin ariifatinaa warri sunillee aangootti ma dhufan yoo jabaatan kaleessallee turaniiru. Kaleessallee falmataa turan yaada kana ilma qaban. Namtichaan kun irra hin turre waggaa 8 isa waggaa 80 tureera ideoloojiin faallaa jechuudha. Maaf immoo maaf nun jijjiiri maaf 4 kiloon gali. Kanaaf yoo jabaatanii galanii nuti ammallee nama tokkorraa jibbaan qabnu mootummaan deeggaru dhugaa deeggara. Namni biraa akka caalus yaada caalmaa fidatee nagaan Finfinnee keessa taa'ee diinaan kokkee wal qabee Oromoo bichaan osoo hin ta'in diinaan ni beektan diinni jajjabni garamiin akka jiru Oromoo kana qofaa miti. Isaan wal qabee falmee chaalenjii kan hunda mo'ateeti. So qophaa'ee dhufee qabate. Kanaaf ka jiru ka biraa fiduun barbaannu itti fufsiisuu qabna. Yaada jabdi xiqqeennarraa qaba ammas ni qaba. Kalees waan taanii yaadanna seenaa darberraa baruu qabna. Boruu kennallee hiixannee tilmaamuun nurra jiraata. Kanaaf isinitti hin dheeressu nagaan bulaa. Mu'aaz galatu isa kan laakee dambaara kan laafee kun nama hayyuu nama beekaa bilchaata ammoo wannan seenseen mormaa jedhee warra yaada naan faallaa qabu kennadhee seense ulfaadhu galatu alaa kulli haali yaada bareedaa yaada bilchaata dabarsitee yaadni kennatti tolee malee sila yeroo maatii gara seentee si baasa maaliif warri namni an barbaade namni yaada nuun faallaa qabu namoonni waa irraa barataniif jedhee ulfaadhu galatu yaada bilchaata bareedaa dhugaan jirtullee ayyee fayyaa ta'e dhugaan jirtullee tanuma gaanii kana yaachisu illaan nama hayyuu namni kun lafaa dhufaadha nama waa hubatu hadhaameen gaafa namni kun asii deemee akkam taana pointiin takkattiin tun qofti geettu kanaaf an deeggarallee miti waan kana hadha jabaannee ufi kenna mootummaan warri kun yoo jabaate ni dhufa jechoota ajaa'ibaa darbate namoonni kun yoo jabaate yoo dhugaa harkaa qabaatan ni dhufan bakka tan yookaan achumatti hafan dubbii ulfaadhu galatu
Usmaan nama mormitu yoon ta'in si baasa illee Usmaan Umar Wallo dhiira Wallo jagna Wallo fakkaata hiree siif kennaa qabadhume. Salaamu alaikum. Wa alaikum salaam wa barakaatu. Iyaan illee mormii guddaan qabu gawwama takka akkana itti dabala jireeti. Obboleessi keenya baay'ee dubbateera. Okay, daqiiqaa 5 sii kennaa sillee daqiiqaa 3 sii kenna 5 si geetti. Saatii waan deemee jiruuf nama nu mormu nama yaada nu faallaa qabu barbaanne alaa kulli haali isin baasu sillee daqiiqaa 3 sii kenna bis warri biraa alaa na gaafattan rabbuun nu haa ga'u. Daqiiqaa ta'e 3 fayyadamee itti fufi yaada kan kee. Moromaan fayyadu sheeka keenya beeta ummati taataatiin aangoo qabatus hin jiru. Inni amma isaan keenya kun isaan amma Oromoodhaa kun silaa waggaa isaan ta'an isinii keessaa wajjin turtanii bakka tana keessaa baatanii ammallee gaabbaa meeqan irra dulloomee jira isaanuma wajjini isaan aangoon isaan qabatanillee hin jiru. Inni faannootis sanuma garuu mootummaan federaalaa ta'e mootummaa naannoo Oromiyaa ta'e jalee isaanii kana of hubatuudha qaba. Jira rakkina jira hawaasi rakkina guddaa keessa jira dhugaa walitti haasofne. Akka biyyattiitti rakkinni jira milishaa gandaarraa kaasee dura taa'aa akka ol deemuun jechuun uummanni rakkina qaba. Mootummaa federaalaa oduun ta'een uummata gadi kanatu hawaasa miidhuutti jira. Kanammoo mootummaan keessa bu'ee warra gubbaa bichaa miti warra dakaasan sirriitti ilaaluudha qaba jechuudha. Uummata kana uummati mootummaa miidhuutti jiru biyyas miidhuutti jiru warra gadi kana. Inni ammoo amma warri saara keessa yaa'u kun mootummaan rakkinni mootummaa irra qabnu mootummaa ejjennoo hin fudhanne tarkaanfii cima tarkaanfii boonsaa hin fudhanne dhugaa rabbiitti obboleeyyan keenya jeedhiisuu wohoon fiddu jeedhiisuu hawaasi garuu miidhamuutti jira. Hawaasi miidhamuutti jira dhugaa rabbiitti. Nuyi amma akka wallootti shanoorraa kaanee kara darba biraaniin kara shawaroobii kana dhufuu hin dandeenyu jechuudha. Ni qalamti ijoollee suutii ragaltu qalamtee biyyetti ijoolleen gabayaa dhagaltu qalamtee biyyetti uummanni faannoodhaa kun karaa irratti eegee jechuudha. Karaan federaalaa zifiltiin guddaan hammana gahu waggaa meeqaaf cufamee taa'uun isaadhaa kun rakkina mootummaa federaalaati jechuudha. Karaa kanaatiin baay'ee miidhamuutu jira. Karaa hawaashiin afaar keessan hoggaa dhufnu maallaqa gabareen teenya kaffaltu namni keenya amaaraa faannoodhaan wal dhahee haakima gara adaamaadhaa yoo dhufu maallaqa inni kaffalu. Finfinnee irraa namni karaa afaar keessaan kan galu wanni kun guutuun zim jenneetuma gurbaan kun karaa meeqaan qabamee jira mootummaan kun eega gaafa dhufeeti rabshaatti jira yeetuma taa'utti jira malee hawaasi dubbatuus dadhabee hin jiru innis dubbatamuutti jira. Olaantummaan seeraa hin kabajamne dhugaatti walitti himna sheeka keenya. Maaliif akka harki irra qabatamuutti jiru nuun galle jechuun wanni saadha. Dhadhabeetii miti. Mootummaan Itoophiyaadhaa akka ammaatti jabaatee hin beeku jechuudha. Karaa meeshaa waa fedheeti. Teekinooloojii adda addaati. Garuu gadi kaasee akka namni siin jedhe ejjennoon fudhatamuudha qaba. Oromiyaa keessatti isin amma Oromiyaan biyya keessanii biyyettanii hawaasi gadii kun boohuutti jira miidhamuutti jira. Warri immoo warra du'ee fi warra maal godhe poostii godhu kana laaleeti jechuudha. Ijoolleen qeerroollee kana laalteeti dhugaa itti fakkaatee hamma ta'e wanni jetti jechuudha. Kuni laazima dhaabbatuudha qaba. Of to'atuudha qaban jaas ittiin dheeressu gabaabse. Baafadhu yaada kee daqiiqaa ni qabdaa. Leenca Wallo gartee nama eega sii kenne fixadhu daqiiqaa illee ni qabdaa. Dubbadhu illee yaadni qabaattoo jiraatee daqiiqaa takkaafuu hin qabdaa daqiiqaa lama itti fuumee baafadhu yaada kan kee. Yaadi kiyya tan waan amma siniin jee kana warra gadii kanarraa kaatee mootummaan akkuma nama siniin jee irraan deddeebi'u gowwaa sadii of arrabsa jedhanii akka san hin ta'u mootummaan waan amma siniin jee kana yoo godhe karaa nama nutti cufame kunillee oduu tarkaanfiin cimaan irratti fudhate boomonni kun bara uummata kana wal bi'ennaa silaa arguutti jirtanii waggaa 6 waggaa 5 isaanii wal lolle uummanni kun amma makalaakaa dura dhaabbatu nu duran dhaabbatu bara. Nuduran dhaabbatu jechuudha. Nama keenya sodaatan isaan amma makalaakaa dhugaa rabbiitti yoo wanni jenne jechuudha karaa amma keenya kana. Garuu nama harka qullaa Finfinnee irraas dhufu nama asirraa maddii Finfinneedhaa deemu karaa nutti cufanii baay'ee rakkannee rakkina cimaa keessa kan jirru jechuudha.
hawaasa keenya dadhaba dhugaatti akkuma hawaasa biyyattii san guutuu keessaati jechuun illee waan qabnu hin qabnu akka itti deemnu dhabneeti rakkatuutti jirra kunillee nu laallamuu qaba. Oromiyaa keessatti warra haadholee boochisu warra abboolee boochisu warra qeerroo boochisu mootummaan gattaa'ee hubatuu qabu mootummaan naannoo Oromiyaadha. Rakkina kana uummata mootummaa Dr. Abiyyitti kaffiduutti jiru mootummaa naannoo Oromiyaati jechuudha. Dhugaa rabbii laaluudha qaba. Jira duriyyeen waan fedhe dalaguutti jiru. Halkan shanee guyyaa mootummaa badhaadhinaa ta'ee halkan faannoo guyyaa mootummaa badhaadhinaa ta'ee warri isa jala dalaguutti jiru. Guuteera kililii kana namoonni kana lamman kana Amaaraa fi Oromiyaa kana keessa jechuudha. Ishiin garaasii ishiin ammoo wayyaana iyyaniin tuni waan fidduun qabdu turin kiyyifti gaafa duraatis akkanuma bookiftee booda likki galte amma likki galte ishiin ofiifuu wal qabdee ertiin ishiidhaa baay'ee nama yaadessu. Waan akkasiiti galatoomaa jiraadha kaleessa moriin gadda yeroo hedduu ergadheen ture gaafa ijoollee suudiitti wal tumtu waan sanii haasoftan tokko. Kun hundinuun dhiin dhaabbata kun akkanumaani ijoolleen wallaaltoota akkanumaa waan arge hojjeta. Galatoomaa jiraadhaan siniin jedha. Ulfaadhu galatoomii yeroo baay'ee yeroo namoonni hedduun gartee onnaa seenanii bahuu deemu ergatanii akkasuma ammallee namni yeroo nam 8 qabata hundi beeytanii yeroo akkasiin namni yoo malee naquu hin danda'u na uffolcha ammallee wanni jedhu jazakallahu khairan barakallahu fiikum wallooni nuti Oromoon isinirraa cubbifamna keessa yoo Oromoon jechuudha. Uummanni walloo uummata isin dallaa nuuf taatanii warra gartee kaaseenaan keessan gaafa gartee milinik irraa eegalee agadhaatti uummata dallaa nuuf ta'e seenaa guddaa qabu uummata akkana dubbatanii miti. Rakkoon Oromoon qabnu goota keenyaaf jabaa keenya jabeeffachuun beeknu rakkoo tana qabna. Uummanni guddaa keessa kun hima jira. Wallochoon silaadha nama nuti gartee seenaaleen guddaan daabaan isinii barraa jechuudha. Waa hunda keessatti dura isin aanfanna silaa. Ulfaadha galatoomaa namas namoota walloo koottaa yeroo baay'ee rakkoon jiru maal isin fakkaate isin adda namni keessan baratee gariin ga'u dhalatee gariin ga'u kichuu isin nyaatan dura irraa jechuudha. Wanni teessan cubbuu Oromootti taatanii dardarri jiru namoonni jirtan kaadha jirtan kun koottaa peejiin kun keessanii namni keenya lafaa dhufaalleen seenaa keessanis haa baru isinis haa hubatu. Dubbadha rakkoo jirullee yoo abbaan iyyate ollaan namaa birmataa jedhan adda silaa Oromoon osoo isin dubban isiniif dubbata gaafa xiqqoo isin dhagaaniif rakkoon gal manni walloo jagna hidhii xuuxannee dhiifnaa jechuudha rakkinni adda gabrummaa keessatti akka nu as keessaan baane gartee qilee nu kaa'ee cubbuun Oromoo walirratti dalaynu jechuudha diinaa minu uummataan keenya dhugaa jagna isin maaliif qabu wajjin guddattanii warra gartee roorroo keessatti xiiqiidhaan guddate jagna uummanni walloo uummata goota asan karamuu tokkochiin ga'a adda waan mul'ate keessa agartanii isin martuu jagnuma akkasiiti. Namoota akkasii sanadha osoo naannoo biree bakka biree dhalatee akka Oromoo mataa irra baattu ni beeynaa jechuudha. Haa ta'u zabanni kun zabana abbaan uf gurguru zabana abbaan uf dhaadheessu safuu qabdi Oromoon hin gootu waan akkasii ammoo silaa Oromoon dur mammaaktee namni taaniif nama argin dhaabbateef nama arguu jedhan. Garuu nama dhugaa namni hin argu adda. Hattuu ta'uu qabdanii, kijibduu ta'uu qabdanii, namoota akkasii gartee namni hunduu ni arga. Kanaaf akkasii koottaa namoota ijoollee jiran biyya keessas alas jiran namoonni dhugaa dhaadhanii jiranii akkuma jettan mootummaan kun mootummaa haqa dhugaa qabatee deemaa jiru as dura yoo baatan wanna hedduu jijjiiramne hedduun dhufuu deema akkasii ulfaadhaa isiniin jedha